Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Selamun ala seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Amin. Hayri ve lütfini bago. Amin. Hayri ve lütfini bago. Amin. Kena dini bago. Amin. Ilman dini ilman lisan. Amin. Dunya ve kabr dunya bago. Amin. Hayri galabu bago. Amin. İman işini bago. Amin. Dini dünya ve lütfini bago. Amin. Ya Rabbi ya Allah. Amin. Ya Karim ya Cevad. Amin. Ya Hayy ya Qayyum. Amin. Ya Rabbi ya Allah. Amin. Rabbi gargaari. Amin. Akkuma isaan nu gargaaran. Amin. Ya Rabbi gargaari. Amin. Warra gargaare jiru. Amin. Warra isaanii gargaare jiru. Amin. Gargaaruuf. Amin. Waa bu'aa gargaaru. Amin. Khayrii walitti haa gahu. Amin. Cinaa isaanii irraa haa Amin. gahu. Ya Rabbi ya Allah. Amin. Muraada isaanii haa guutu. Amin. Nafii isaanii haa godhu. Amin. Ya Rabbi ya Allah. Amin. Ya Rahmaan ya Rahiim. Amin. ربنا لا تحملنا آمين. ما لا طاقة لنا آمين. واعف عنا آمين. واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. آمين. آمين يا رب العالمين. آمين. آمين يا رب العالمين. آمين. يا حي يا قيوم. آمين. يا كريم يا جواد. آمين. ما لسانية ربي أبوك. آمين. مراد لساني أبوك. آمين. الدنيا والاتهاب. آمين. جنة الدنيا ربي آمين. يا ربي يا الله. آمين. يا ربي يا الله. آمين. رزقي على لساني بارك. آمين. رزقي على لساني بارك. آمين. رزقي على لساني بارك. آمين. يا ربي يا الله. آمين. يا ربي يا الله. آمين. يا ربي المغرب. آمين. يا ربي المغرب. آمين. يا ربي المغرب. آمين. يا كريم يا جواد. آمين. يا الله يا الله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. Du'aa abbaa keenya Rabbi haa qeebalu. Du'aa abbaan keenya nu kadhatan Rabbi nu haa qeebalu. Yaa Rabbi nu qeebalu. Yaa Rabbi nu qeebalu. Yaa Rabbi nu qeebalu. Yaa Rabbi nu qeebalu. Mee haajaa warra kanaa mara isii Rabbi haa baasu. Rabbi haa baasu. Haajaa warra kanaa Rabbi haa baasu. Haajaa isaanii Rabbi haa baasu. Hunda isaanii Rabbi haa baasu. Maatii isaanii maatii diin Rabbi haa godhu. Maatii isaanii ilmoo haadha abbaa jaalte Rabbi haa godhu. Du'aa isheen keenya nu kadhatan Rabbi haa qeebalu. Haarramni hidhame irra barraa haa eegu. Ta dubartii hireen isii hiree bireedduu haa ta'u. Haadha manaa abbaa manaa warra jannatal firdoosii waliin seena Rabbi haa taa'u. Addunyaarra waan namni argachuun malee mara Rabbi haa kennuuf. Waan namni akhiratti argachuun malee Rabbi haa kennuuf. Yaa Rahmaan, yaa Rahiim, irhamna wal muslimiin. Hajaa isaanii mara Rabbi haa baasu. Manni mana barakaa haa ta'u. Manni mana diinaa haa ta'u. Manni mana barakaa haa ta'u. Manni mana diinaa haa ta'u. Rizqiin keessaa guutaa kan dhumne Rabbi haa ta'u. Rizqii bal'aa ta'e ija hin qabne ta miila hin qabne ta gurraan hin dhageenye. Akkasii Rabbi haa kennu. Akkasii Rabbi haa kennu. Akkasii Rabbi haa kennu. Warshaa gurguddaa warra dhaaban Rabbi isaan haa ta'u. Warshaa gurguddaa warra dhaaban Rabbi isaan haa ta'u. Rabbi isaan haa ta'u. Addunyaa akka Abdurrahmaan ilma ofii bira kaa'ee bira Rabbi haa kaa'u. Akkasii bira Rabbi haa kaa'u. Abboo iimaan hawwaa hundaan oloo malee gadoo Rabbi irra haa qabu. Oloo malee gadoo Rabbi irra haa qabu. Oloo malee gadoo Rabbi irra haa qabu. Yaa Rahmaan, yaa Rahiim, irhamna wal muslimiin. Waan niyyaa haati Abdurrahmaan barbaaddu mara Rabbi haa kennu. Waan gartee isheen jaallatan mara Rabbi haa kennu. Waan Abu Abdurrahmaan jaallataniin mara Rabbi haa kennu. Maatiin isaanii maatii isaan caalte haa ta'u. Maatiin isaanii maatii isaan caalte haa ta'u. Abboo warra gartee hariira jannataa Rabbi uwwisa Rabbi isaan haa godhu. Hariira jannataa warra Rabbiin uwwisa Rabbi isaan haa godhu. Mana isaanii barakaan haa seen. Mana isaanii khayriin haa seen. Mana isaanii shayxaanni haa baqatu. Mana isaanii haasinni haa baqatu. Mana isaanii hizdiin haa baqatu. Mana isaanii saayireen haa baqatu. Abboo manuma gartee kanaami ollaanuu harraa baqatu. Wahuma nama yaachisa waan nama daraa Rabbi irraa haa qabu. Rabbi irraa haa qabu. Rabbi irraa haa qabu. Maatii isaanii isaan ka shayxaanni keessaa qooda dhabe Rabbi isaan haa ta'u. Ka shayxaanni qooda keessaa dhabe Rabbi isaan haa ta'u. Maatii isaanii kanaami haganaallee ka barakaa Rabbi haa godhu. Haganaami haganaallee ka barakaa Rabbi haa godhu. Yaa Rabbi harka kana duwwaa nu deebisi. Yaa Rabbi harka kana duwwaa nu deebisi. Guyyaan har'aa guyyaa galmeen galtu argadhaa Rabbi nu haa galchu. Abboo warra kana bichaami warra arma taa'e mara Rabbi haa milkeessu. Warra makiinaan nu kaddamellee Rabbi haa milkeessu. Warri eega dhufne nu jalaan galin Haaji Anwaar, Haaji Badrii faa hunda isaanii Rabbi haa milkeessu. Warri akkasii ulamaa khaddame mara Rabbi isaan haa khaddamu. Diinii diinagdeen isaan haa khaddamu. Diinii diinagdee isaan haa khaddamu. Mara xalabaa aalima Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi du'aa nu qeebal. Rabbana atinaa fi duniyaa hasana wa fil aakhirati hasana wa qina adhaaban naar. Namoota edee Sheekh Naasir dubbatan san joollee masjiida kana akkasi gargaarte san mara isaanii bira Rabbi haa dhaabatu. Warra masjiida kana ijaare mara isaanii bira Rabbi haa dhaabatu. Abboon fooqii jannataa Rabbi haa badhaasu. Jannatal firdoosi Rabbi haa badhaasu. Addunyaa irratti illee jireenya bareedaa Rabbi isaan haa jiraatu. Warra masjiida kana akkanatti laffe'e mara isaanii Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Diina wa duniyaa Rabbi haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Waan Sheekh Naasir nama Sheekh Naasir kadhates du'aayin isaanii haa qeebalamu. Du'aayin isaanii haa qeebalamu. Du'aayin isaanii haa qeebalamu. Amiin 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 amiin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin. Jimmaa kanatti biyya Jimmaa kana galchuu ture san jannata Rabbi haa kennu. Shaafi jannata Rabbi haa kennu. Jannata Rabbi haa kennu. Jannata Rabbi haa kennu. Arra gammachuun isaanii waa jiruu miti. Jannata Rabbi haa kennu. Jannata Rabbi haa kennu. Ya Allah. Ya Allah. Ya Rahman. Ya Rahim. Ya Hamna. Ya Muslimiin. Magaalaan tun magaalaa jaalalaa haa taatu. Magaalaa Rabbi haa guddisu. Naggaadeen isii haa guddatu. Naggaadeen isii haa guddatu. Gareen isii haa guddatu. Wallaalaan isii beekaa haa ta'u. Fatanaarra jiru fatanaa haa baatu. Ilmi manaa bee aalima ta'e haa galu. Kan wahiin carraaqadha jee biyya ambaa jirullee rizqii gurguddoon haa galu. Osooti jiruu nama warshaa Finfinnee ijaarrate Rabbi isaan haa godhu. Biyya ambaa jiru faayidaawee haa galu. Biyya ambaa jiru faayidaawee haa galu. Hidhaa jiru hidhaa haa bahu. Dalagaa dhabe dalagaa haa argatu. Dalagaa dhabe dalagaa haa argatu. Ya Rahmaan. Ya Rahiim. Ya Hamna. Ya Muslimiin. Ya Hamna. Ya Muslimiin. Isin hundinuu haja qabdan. Ya Rabbi, amiin. Ya Rabbi isin haa baasu. Du'aa'ii abbaa keenyaa mee Rabbi nu haa qeebalu. Mee Rabbi nu haa qeebalu. Ya Rabbi waan isaan si jala qabate ya Rabbi nu qeebalu. Ya Allah. Ya Rabbi nu qeebalu. Ya Rabbi nu qeebalu. Harka isaanii ka Rabbi jala nu qabame qullaa mee Rabbi nu deebise. Ummata meeqa ilmi Rabbii lafa'a jedhanii harki isaanii qullaa hin deebiin. Abboo harki isaanii qullaa hin deebiin. Jismiin isaanii dhibdeen hin qabin. Jismii isaanii dhibdeen hin qabin. Kana keessa jirtullee dhabama Rabbi irraa haa godhu. Abbaa keenya muftii keenya kana mee umrii Rabbi nu haa dheeressu. Umrii Rabbi nu haa dheeressu. Jireenya isaanii jireenyi tola umrii Rabbi nu haa dheeressu. Umrii Rabbi nu haa dheeressu. Umrii Rabbi nu haa dheeressu. Aboo ilmaan barakaa Rabbi isin haa godhu. Ilmaan barakaa Rabbi isin haa godhu. Waan namni addunyaa irratti argachuun male mara Rabbi isinii haa kan. Rabbi isinii haa kan. Rabbi isinii haa kan. Waan namni akhiratti argachuun malees jannatal firdoosiidha Rabbi nu haa kan. Rabbi nu haa kan. Ya Allah. Ya Allah. Ya Rahman. Ya Rahim. Irhamna wal muslimiin. Namni arma keessa dhibeedhaan dhufe fayyaan haa galu. Coggaarra qabbana kale maal dhukkubbii mataa fayyaan Rabbi isin haa galu. Namni arma dhibeedhaan dhufe fayyaan haa galu. Ka fayyaa qabnu immoo Rabbi fayyaa nun dhoorkin. Fayyaa Rabbi nun dhoorkin. Siree manaa haakimaarra nuus niitii teenyaas Rabbi hin ciibsin. Siree manaa haakimaarraas Rabbi nun ciibsin. Hajjii Rabbi isin haa geessu. Maatii keessanii waliin Rabbi isin haa geessu. Maatii keessanii waliin Rabbi isin haa geessu. Waan barbaannu mara Rabbi nu haa kanu. Ilmaan keessan al'aalimu lallaama Rabbi isin haa godhu. Doktora Rabbi isin haa godhu. Du'aa'ii Rabbi nu haa qeebalu. Rabbana atinaa fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Seeyfuu namni sababa kana mee seeyfuun kam? Meesi namni sababa hedduu laffa'ee jedhanii Inni waadaa isiniin haa qabe yoo isa. eh? Jabaa. Maasha Allah. Mee seeyfuu guyyaa irraan ka guddate Rabbi haa godhu. Abbaa keenya du'aa reebuus kadhataniif du'aayin isaanii haa qeebalamu. Du'aa isaanii Rabbi haa qeebalu. Seeyfuun ka guddate Rabbi nu haa agarsiisu. Abbaa ilmaan isaanii ilmaan diin Rabbi haa godhu. Haaji Badruun kunillee Haaji Badruunis hedduu nama olamaa nama arma Harargee bahaatti nu ziyaaree ture. Haaji Badruun haa guddatu. Ilmi isaanii kan Finfinnee jiru saniis haa guddatu. Ilmi isaaniitiis haa guddatu. Ilmi isaaniitiis haa guddatu. Seeyfii abbaa biyyaa Rabbi haa godhu. Ija biyyaa mataa biyyaa Rabbi haa godhu. Waa hundatti isa jala Rabbi haa yaatu. Waa hunda ka jala yaate Rabbi haa godhu. Addunyaa akka Abdurrahmaan ilma ofii bira kaa'e bira Rabbi haa kaa'u. Isin mara keessan isin bira Rabbi haa kaa'u. Akka Usmaan ibn Affaan bira kaa'ee bira Rabbi haa kaa'u. Seeyfuu mataa biyyaa Rabbi haa godhu. Abboo namni mata qaba, ija qaba, maal qaba, akkasa Rabbi isaa haa godhu. Akkasa Rabbi isaa haa godhu. Ba'aa ka danda'u Rabbi isaa haa godhu. Ulamaa'ilee teenyallee warra ba'aa danda'u Rabbi haa godhu. Ba'aa nama danda'u Rabbi isin haa godhu. Nama keessummaan isin biratti aara galfattu Rabbi isin haa godhu. Ka masjiidni isin irra aara galfattu Rabbi isin haa godhu. Warra masjiida fooqii ijaaru Rabbi isin haa godhu. Madarasaa warra ijaaru Rabbi isin haa godhu. Jaami'aa kulliyyaata warra ijaaru Rabbi isin haa godhu. Rizqii gurguddoo Rabbi isinitti haa kanu. Yaa Allah, Yaa Allah, Yaa Rahmaan, Yaa Rahiim, irhamna wal muslimiin tajanne haa taatu, tajanne haa taatu. Ee Haaji Anwaaris hedduu eega ganamaatiin hun deemaa jira. Abboo garte eega kaleessaati. Mee Rabbi haa milkeessa. Mee Rabbi haa milkeessa. Mee Rabbi haa milkeessa. Khaadima gartee Sheekh Haji Maamudii hoggu takka Haji Maamud makiinaa isaaniitiin bobbaanii galani. Mee Haji Anwaar haa milkaa'u. Haji Anwaar haa milkaa'u. Diinii dinagdee bira Rabbi haa kaa'u. Diinii dinagdee bira Rabbi haa kaa'u. Maatii isaanii maatii diin Rabbi haa godhu. Maatii isaanii maatii diin Rabbi haa godhu. Waan barbaadan bira Rabbi haa kaa'u. Hunda keessa waan qomatee san keessaa dhibee akkanaa haajaa akkanaatiin kabajee isin dhidhiitataa jiru. Bakka isin nyaattetti Rabbi isin irraa hoo. Rabbi isin irraa hoo. Rabbi isin irraa hoo. Abbaa miidiyaa kanallee Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Nama hedduutiitu waa keessaa ooqu jira gaa Rabbi isin irraa hoo. Rabbi isin irraa hoo. Bakka isin nyaachuu jirtu san ka isiniif Rabbii wal beeytan san ka. Rabbi isin irraa hoo. Rabbi isin irraa hoo. Yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Rahmaan. Yaa Rahiim. Irhamna wal muslimiin. Yaa Rahmaan. Yaa Rahiim. Irhamna wal muslimiin. Yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Rabbi nuu ta'e. Yaa Rabbi nuu ta'e. Qaba nurraan qabin. Salaafaa nurraan godhin. Qaba nurraan qabin. Salaafaa nurraan godhin. Aamiin. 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 Mara keessan haajaa Rabbi isin haa baasu. Diina wa duniyaan isin bira haa kaa'u. Ka eegee isinii kanne isin irraan fudhanne isin bira haa kaa'u. Akka muftiin keenya ishee Aadam Tuulaa Allah yaraamuu jedhani. Rizqii bal'aa ta ijaan hin agarre, ta gurraan hin dhageenye, ta miila hin qabne, ta akkasii isinii haa kanu. Ta eega dhuftee mana taa'uu malee hin deemne isinii haa kanu. Ta akkasii Rabbi isinii haa kanu. Ta akkasii Rabbi isinii haa kanu. Amiin amiin. Amiin amiin. Manni Sheekh Naasirii mana barakaa haa ta'u. Mana barakaa haa ta'u. Mana barakaa haa ta'u. Ilmaan isaanii ilmaan barakaa haa ta'u. Ilmaan isaanii ilmaan barakaa haa ta'u. Ilmaan isaanii ilmaan barakaa haa ta'u. Warri isaanii warra barakaa haa ta'u. Warri isaanii warra barakaa haa ta'u. Abboo Rabbi isaan haa milkeessu. Rabbi isaan haa milkeessu. Goota jannataa isaan haa nyaachisu. Maatii isaaniitii wajjin jannata Rabbi isaanii haa kanu. Isaanii haa kanu. Rabbi isaan haa milkeessu. Isaan hin yaachisin. Isaan hin rifachiisin. Iddoo Rabbi irraa haa qabu. Iddoo Rabbi irraa haa qabu. Gammachuu malee. Yaaddoo Rabbi irraa haa qabu. Gammachuu malee. Loloo malee. Iddoo Rabbi irraa haa qabu. Loloo malee. Iddoo Rabbi irraa haa qabu. Gammachuu malee. Umrii Rabbi haa dheeressu. Amiin. وعلى رسول الله مجاب الدعاء رب سنا قل نما كدان الرا الفو أمتو رب سنا قل كدراتي شيختين عمري كيسن كيس بركة ربك hojii keessan hundi min bidaaya ila nihaaya qeebaltii keessa Rabbi haa qabu. Harakaa keessan sakanaa keessa Rabbi haa qeebalu. Aarsaa si yeroo dheeraa kafaltan kana Rabbi wama takka gufaata takka malee waraqaa bareedduu nama Rahmaan biraa fudhatu Rabbi sana godhu. Isin duuba ilmaan keessan asara keessan mul'iftee faana keessan deemtee biyyi haa guddatu. Isin duubatti ilmaan keessan waliin dhabin. Isin duratti asarri keessan hin badin. Akkuma duniyaatti isin tolche duuba keessanillee haa tolchu. Rabbi isin irraa haa jaallatu. Aboo waan isiniin jennu hin qabnu Rabbi isin irraa haa jaallatu. Sheeka keenya Sheekh Usmaan Rabbiin waan qalbiin keessan barbaadeetti gahu dadhabe. Khayiraatarraa jiruurraa alaa manatti ilmaanii rizqiif hawaasa kaddamuu imkaaniyyaata keessa sheeka waan qalbiin keessan niyyate itti gahuu dadhabee hidhatee jiru guyyaan adhaa kamisa Rahmaan kiyya isinii haa guutu. Rabbiin namaa guutaa isinii haa guutu. Rabbi isinii haa guutu. Marcuma isin irra teessanii barsiisaa jirtan ilma dugda keessaa ba'e. Afara keessan keessaa bahe Rabbi haa dhaalchisu. Kitaabni keessan hin badin. Isin duunaan hin du'in. Kasheenni keenya deemnaan kitaabni hin deemin. Asarri keessan haa mul'atu. Ilee yoo malqiyaamatti Rabbi isin haa barakatu. Barakaan qe'ee isin haa qabu. Xalabaa isin duuka dhufe kan. Kottaa akkuma kalee ishee Daawud qubsiifnetti. Ilmi isaanii ilmi buhaa qabdu, ilmi urgooytu Rabbi godhe Rabbi haa qubsiisu. Akkanumattuu nama duniyaa raamsu bichaa miti. Nama darasaa illee raamsee, ilmi illee raamsee, duniyaa illee raamsu Rabbi isin haa godhu. Yaa Rabbi du'aa kana nu dhaga'i. Mana kana nu dhuftanii nu kabajjanii kabajaan isin jala haa deemu. Nama isin kaddamaa bule kana illee Rabbi haa kaddamu. Diini duniyaa Rabbi walitti haa qabu. Muraada keessa Rabbi haa qabu. Wallaahi wanni hin jedhu natti hanqata. Sila akkana miti. Jarjara duraatee dhufiinti keessan kottaa nama isin keessu nu haa godhu. Nama jiraatee dhufee illee isin ziyaaru nu haa godhu. Sheeka kiyya umrii keessan keessa barakaa Rabba. Isin jaalladhu nu walitti isin haa jaallatu. Rabbuun isin haa fuudhu. Karaa Abuu Bakir deeme isin haa waffaqu. Karaa Umar deeme isin haa waffaqu. Warra du'aayin irraa qeebalamtu nu haa godhu. Alaa manatti Rabbi nu haa tolchu. Aamiin. Aamiin. Sheeka keenya Sheek Mahammad Amiin kunillee biyya kana harkaa qabani. Rabbii warra fiinxaan bahu isaan haa godhu. Warra fiinxaan bahu Rabbi isaan haa godhu. Rabbii waa hundaa warra tolchu Rabbi nu haa godhu. Yeroo tolte kana immoo nama diiniin harkatti tolu nu haa godhu. Nama diinii bakka gahuu dadhabillee diin gahu Rabbi nu haa godhu. Rabbi qeebaltii nu haa kaa'u. Rabbi isin irraa haa jaallatu. Nu kadhattanii Rabbi isin irraa haa qeebalu. Aamiin. Aamiin. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Isaanii haa baatu, hajaan isaanii haa baatu, diina wa duniyaan bira Rabbi haa kaa'u, diina wa duniyaan bira Rabbi haa kaa'u. Akka deema mi'aawaa gartee fidanitti maatiin isaanii haa mi'ootu, maatiin isaanii haa urgoofu, yaada muraada Rabbi haa guutu, sheeka keenyaas Rabbi haa milkeessu, mana keessan Rabbi isin haa milkeessu, du'aa abbaan keenya isinii kadhatan Rabbi isinii haa geebu, Rabbi isinii haa geebu. Abbaa keenyaan umrii Rabbi nu haa dheeressu, umrii isaanii Rabbi nu haa dheeressu, umrii isaanii kaafe keessa barakaa Rabbi nu haa geebu, ka dabare irraa Rabbi haa geebu, kaafe keessaas ta barakaa Rabbi haa geebu. Aamiina aamiin. Waan isin yaaddan mara Rabbi isinii haa ta'u, waan isin yaaddan mara Rabbi isinii haa ta'u, waan silaa kadhachuu isin nutti himachuu barbaaddan mara Rabbi isinii haa ta'u, bakka quuqaan jiru san mara Rabbi isinirraa hoo, Rabbi isinirraa hoo, diiniin duniyaa Rabbi isin bira haa kaa'u, aakhira jannatal firdoosi ulamaa walii Rabbi isin haa kaa'u, ulamaa waliin asaabaa walii warra kaa'u Rabbi isin haa godhu, bara keessa Rabbi isin haa milkeessu, yaa Rabbi aamiin, aamiin aamiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا على دينك برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين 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 آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله. Sheeka sheekotii Shaama Watar ziyaaraa ganama kamisaa masjida Jaami Alkhayrii ziyaaree irra karaa sagalee jedhanii haala kanaan Allahu Akbar Allahu Akbar. Jamaa hedduutu masgida kana ijaare, warra miidiyaa gubbaa kana jaraafis jamaa kanaafis nu hundaaf warra sababaatti ta'e haga ishee Usmaan ga'u du'aa inuu godha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. نما ربي آمن خقويا آخر أمنيته مسجد جارجي. من بنى لله بيتا بنى الله بيتا مثله في الجنة. ربي وركز التجارة مو بسني فاقول ور جنة ويزت وسني فاقول خغرغاريس خغرغارس باتيس ربي شوف خيسن ور جنة هاقول ilmaan isaanii warra jannataa haa godhu. Khayrii dunyaa akhiraa rabbii walitti isiniif haa qabu. Fitinaa isinirra haa qabu. Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rahiim yaa Hayyu yaa Qayyuum ardiin teessan ardii jannataa haa taasisu. Rizqii jannataa rabbi haa godhu. Rizqii jannataa rabbi isiniif haa kennu. Jannata firdawsi rabbiin isiniif haa seensisu. Rabbiin khayrii cufa walitti isiniif haa qabu. Fitinaa isinirra haa qabu. Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi yaa Allah yaa Hayyu yaa Qayyuum. Akka jaalamiyyaa ibni saajid qabla almasaajid jedha. Masaajida jaari odoo masjida hin jaarre jaa. Rabbii warra sujuudu isin haa godhu. Rabbii warra sujuudu isin haa godhu. Rabbii warra sujuudu haa heddummeessu. Keessatti haa heddummeessu. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rahmaan yaa Rahiim. Yaa Hayyu yaa Qayyuum. Haqqa subhaana rabbika. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دعاء شيء كenya kadhate Rabbi nu haa qeebalu. Rabbi nu haa qeebalu. Yaa Rabbi nu qeebalu. Yaa Rabbi nu qeebalu. Ee warra masjiida kana ijaare mara isaanii addunyaarra jireenyi isaanii jireenya bareedaa haa ta'u. Akhiratti jireenyi isaanii jireenya bareedaa haa ta'u. Ijoollee imuutii fi hunduma isaanii Rabbi haa milkeessu. Warra biyyaatii warra qilleensarraatii hunda Rabbi haa milkeessu. Diina wa duniyaan bira Rabbi haa kaafu. Diinii fi diinagdees bira Rabbi haa kaafu. Bira Rabbi haa kaafu. Naasir umrii Rabbi haa dheeressu. Ilmiin isaanii ilmii barakaa haa taatu. Ee warra eedan muqaddame kan gartee aalima khatame mara isaanii Rabbi haa milkeessu. Isin haa milkeessu. Isin haa milkeessu. Yaada muraada Rabbi isin haa guutu. Galiyyaati olii Rabbi isin haa ta'u. Amiin amiin. Amiin amiin. Amiin amiin. Allahumma salli ala Muhammadin. وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. Deemnee raawwadha. Mee caammaa asumarra naa fidaa.